Wanni as gubbaa jirtu maali amma? Wanni achi gubbaa saarami taasisi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraattan jecha, viidiyoo lamadaa yookaan kakannaatti deebine. Ka namni ka duraa hin laalin, liinkii jala isinii keenya sanis inshallah akka deemtanii hordoftanii. Viidiyoo kana obboleettiin teenya Dastuun jaarsa siitiif kannaa addaa qopheesseetiin dhufe jette. Kannaa addaa san fuutee jaarsa siitiif kannitee, akkasii sagantaa itti aantutti dabarraan isiniin ja'a. Karaa kannaatti deemna. Kennaa kee. Ee, amma kannaa qopheessuuf yaana, kabajaan nu eeggadha. Waan bareeda. Harka dhawaaf ka adumaa ishii teessan. Op, op, op. Eessa jira? Asuma kaayyattanii. Kannuma dumaashiin hin sosoyinaa, isin achuma dhaafa. Kanaafuu hanga dumaashiin teenya kannaa fiddutti gaa oowwisaame harkas dhawaaf maal akkuma hin jiru. Hayi. Hayi. Eewaa, taasisaan jiru gammachiisa maali, bakka itti gammachuudha. Amat 6 warra wal hin argine har'a wal argate, kanaafuu gammachuu isaanii. Dhuftee dhuftee maal nu bittee jiru, maal nu maal bittee jiru, gammachuu kana maal bittee jiru. Maasha Allah, maasha Allah. Kana koko bas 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 arusicha naga bas, kot kot kot. Maasha Allah, maasha Allah. Bareedaadha. Dumaashiin teenyas akkuma argitanitti kakannaa ajaa'ibaa fiddee dhufte. Ammoo kannaan tun sii kan taayi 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 mee dura. Maali? Laa, kana fudhachuudhaaf waan as keessa jiru yoo beekte qofa kasii kanneen. Akkam? Waan as keessa jiru dumaashiin ashagdee eega, dumaashiin ashagdee ilillii babbareedduu tana irra keessee dhufte, ilillii jaalalaa diddiimtuu tana agarre, ililliidhaami waan keessa jiru akka nu himtu barbaanne. Waan keessa jiru. Yoo waan keessa jiru beekte qofa sii kannamti, yookaan sii kannamtu dumaashe kannitee fi wal lolla amma. Maali ajaa'ibfute dhugaadha. Ba waan keessa jiru naa beeka. Hojii asharaa keessa. Ah, hojii asharaa gata keessa kanaan fidanii dura. Hojii asharaa. Shumoo bishingaati. Akkasi walla saanaadha, wanni ilaalme akka tolfamu. Saanaa kanaan ashaganii mee, wanni kun mataan isaa, hiisni kun mataan isaa maallaqa. Maal haasoftu? Hojii asharaa Waan keessa jiru dhageessee jaarsi kee. Bara gaafa biittee hojjaa sharaa dhugdu biyyaa bee gaafa bokulee nyaatan san. Harka dhawa, harka dhawa, harka dhawa. Waan bareedaadha, waan bareedaadha. Tajaajilli na balleesse biyyatti. Ganama hojii asharaa zaafuri na fidiji. Asrii 9:00 keenya kinta boqqollootiif shumoo fiddeessin. Harka dhawa, irra deebi'a, irra deebi'a ammoo harka. Hooma si gala fiddee seeteeti. Ati hooma si gala fiddee seetee sitti. Sirraa jijjiirtee fiddee fakkaatti, beeki mee, yaadan waan tana beeki. Ammaan tana biyya arabaa jirraami. Bokuloo biqiltaan asii maal godha? Biyyattiin umma jijjiiramtee jirti. Akka duratti dhiistee miti yaada. Biyya teenyattuu nyaatanii. Biyya teenyattuu dhiisan, amma bokuleen dhabame, amma barbaaddu na gartu. Makaroonaa fi paastaa nyaatan. Eeywa. Egaa biyya sana dhufe nyaatumaan naa ta'u dideen. Wanni qixxaa fi boqqolloo rajite qixxaa boqqolloo karaa suuqii dideen. Kalaas, amma kalaas as keessa. Barruusaa. Ati wanni as gubbaa jirtu maali amma? Wanni achi gubbaa saarami taasisi. Wallee qamaaniin saara. Ililli jaalalaati kennaa dhoon. Ililli jaalalaa keessa kennaa jaalalaa keessa bakka kennaa jaalalaa takka waan bareedduu namaa kan namootu waan hin taane bakulee hojjaa sharaa minaan Boqqolloo kennaa kun boqqolloo fi qinxaa hun geessu bara. Waan nyaadhamu sanii. Okay, ati amma karaa boqolliitii fi karaa wanni nuufini as keessa maaltu jira? Boqolloon as keessa nuun dhuftu. Dooraa lafitti. Hojjaan hin dhuftu. Dooraa lafitti moo maali? Doolaara? Dooraa laa. Ay, namni doolaara hanqa takka silaa qabaate wayii dhufti biyya tana isunu. Feetu kan fittee. Oromiyaa keessaa hun dhuftu silaa hanqa qabaate. Maaliif beekna mee? Kannaa as keessa jirtu naa beekin jira. Achi booda sii kanneen yookaan siin kannenu. Kennaa keessa jirtu moo? Eh. Dooraa la. Eh? Dooraa la. Abrahaam. Abrahaam akkasii kannamtu ta'e. Warqiidha. Daaba. Daaba dhiirti ni uffatti. Ni qarshii mormaa fa'aa jira miti, dhiirtuu uffattu qarshii adii, daaba adii. Qarshiidha. Daaba adii qarshiidha. Hin dandeenye. Qarshii miti. Hin dandeenye. Haala. Waan qarshii irra guddaati kun. Wa? Waan qarshii irra guddaati, daabaatee san irraas guddaadha kun. Ah! Hayya. Yeroo. Yuuroodha. Yuuroodha. Tuun deema. Riyaal Suudiiti. Minna. Diinaara. Hayya. Hin taane. Qarshii Itoophiyaati. Eh? Qarshii Itoophiyaati moo? Namni diinaaraaf wanni lakkoofte qarshii Itoophiyaa gad deebitaa. Bikka irraa kaane waa namni bikka irraa kaane irraa fagaatu bara. Harka dhawaaf, harka dhawaaf. Oromiyaa deebite. Eega, namni bikka irraa hin fagaatu bara. Hayyee, waan bareedaadha. Amma waan as keessa jiru. Kopheedha dhiiroo. Eh? Oh, sandala. Bee. Hin beekne. Kophee miti. Mee ani takka keessa sii buusu. Dhaabba dhaabba dhaabba. Takka keessa si buusuu waan laalte. Huccuu aadaa Oromooti. Laa huccuu aadaa Oromoon kana geessi boo. Hankana geessi boo. Caccabsanii akkasii caccabsanii Laa hin xiqqaatti. taatu. Marxoo takkittiin hankana ni geessi. Akkasii malee. Mi'a keessa si buusu. Imaama deemaniiti. Harka dhawaaf harka dhawaaf. Ay waan matee illee beektu. Abdullah na gargaara kaa. Okay, siin gargaarame. Ani amma waya lakki mi'aa fi takka niin gargaarame. Takka niin gargaara. Yoo ta'u baattes dumaashii siin na deebisa. Gurbaan karabaattaa diima badiimaa uffate. Keessaafuu kan gurraacha qabu akkasuma karabaattaan waan irraa irra ta'ee fi karabaattaa ajaa'ibaa bittee dhufteef. Akkasii dumaash. Hin beeknu. Hin taane. Kalaas gaa tiyas gubatteeti dhugaa. Abootu bakka mi foon waan kana. Hin fuutu jennee bara. Yoo beeyte malee hin fuutu. Wal duggachuu jiru. I love you dha. I love you dha moo. Laa barruun I love you dha. As wanni tun maali? Kennaa ajaa'iba. Wanni tun maali? Waan asirra jiru tun? Mana asirra jirtu moo. Dhiiraa fi dhalaa akkana walitti jiran fakkaatu. Ni fakkaate. Ni fakkaata. Akkas taanaan waan jaalalaa si fidde as gubbaa irrattis I love you barreessaadha. Kennaan kun kennaa maaliiti? Okay, kannaa kannuudhaaf akka isii dhungattu heera kana guute jechi booda argatta. Waan keessa jiru wallaalteemi? Heera kana gaafa guuttee argatta barra kannaa. Heera kana moo? Waan as keessa jiru barbaadda? Siin hin jenne san. Kalaas kufnee bara anaafatu. Anaafatu mokorree mire kufne. Waan as keessa jiru argachuudhaaf akka jarri lamaan kun wali juunaatee hin siin jee. Aboo waggaa ja'amu maal adda turre walleen duuruma fiddeen si asheeyte. Daawwattoota hordoftoota keenya dur jirti jaarti. Ilmaan qabdu haareetti bira deebiti. Awwa akkas yoo ta'e egaa warri jaartii qabdan amma ja'a biraa fagaadhaa jaartiin dubra deebiti jechuudha geenye. Har'a waan nu hubachiisu meetti ammoo. Maal jette maal jette maal jette hin dhageenye dubbaa jette. Dafii nu kan ijee mire nuti dhaabbachuu hin dandeenyu. Osoo maqaan beekne kamitti kan hin aree. Sirri sirri waan bareedaadha laa yaadni isin jette bareedaadha. Okay akkas ta'e ammoo irraa fudhachuudhaaf mee anaa sirraa gabaabsa. Annaa keessa jirtu atis mokkortee dadhabde anilleen itti ilaale silaa shamarran kana hundallee niin gaafadha. Gaafadhu haa. Eh? Mee isaan hiree isaanii Okay mee Bilqiisa maaltu keessa jira gaa yoo ati wajji fideen na fakkaata. Naam jechuun ani wajji deemee hin binne. Ani hin beeku. Eh? Hin beeku. Laalme ta wajji bittellee na guuqu kaadde haa ta'u ati yoo maaltu sitti ta'e maaltu keessa jira as keessa. Mungkin I love you san fiddeef. Okay harka dhawa harka dhawa. Waan bareeda. Ilili ati yoo mas. Jarri eega turan eega turre jaan gaafata jaajani jaalaluma baalan isaan as keessa fiduuf hin dhabdu. Ati yoo. Qochi hirriibaa. Huccuu hirriibaa huccuu hirriibaa hogguu hojii rafa siree baan uffattu. Ati sirratti xiyyeeffattee. Sanii shakkee. Okay. Yaani haa diinaara Ameerikaa san fiddeefin saa'u. Maasha Allah. Diinaara Ameerikaa yookaan waan inni ooyiruu gaafa biyya jiru akaafee dalagee jimaa jala akaafee jimaa jalaa waan gurgurte maallaqa amata jahaa walitti qabdee as keessa fiddee fi jette doolaaraa fi diinaaraan waan bare. Garuu maali kannaan tun hin beeyne garuu beeytee akkasumatti nutillee wal hin beeyne yoo mokama korrofa taa'u taate dhiira dubrummaa baanan san immoo maali? Waan bareedaadha. Ati oome. An dhiiroo qobboo dhiitutu malaa ta'u deema isaaf kofiyaa fiduuf waan dhabu hin dhabdu. Okay. Waan bareedaadha. Yoo malaate rifeensa mana hojii Rifeensi isaa guutoomina keessa sabi ka'ee jira. Waan kana ta'eef daawwattootaaf hordofte. Akka yeroo Hin dhiyaatu. Hin dhiyaatu. Hin dhiyaatu. Hin dhiyaatu. Amma 50 kabiraa yoo jiraatte illee Amma malatu. 32 dura. Amma 50 kabiraa yoo jiraatte illee malatu tun jee. Ammoo asiin inshallah daawwattu. Najjaaytu kun jiru qaama 42 qaama 12 dura jiru. Okay. Amma daawwattootaa fi hordoftoota keenya illee weerarsina waan isaan hin beekne daawwattoota keenya waan as keessa jiru nama lama qofa beeka. Akka biraa goonee karaa irra gabaabaa haa yaanu maaliif yeroon isinitti deemaa jirti viidiyoon kunis egaa kannaa tana argachuu yoo barbaadde haadha warra keetii nu dhungattee nu gammachiisuu qabda akka isiin si gammachiistetti. Amma Abdunaasir jaartii waan dhungadhu qilleensa irratti nama miidiyaa irra na laalanii asii viidiyoon irra deemuu jira asii namaa dhadhaabbata jaartii qoba siree irra dhungatan malee. Jarri hundi si jaarsa qabdi hundi jaarsi ni dhungatta tan dhungatamne ni jirti. Haa akka qalaas mana dhungannaati amma numa banaa kannaa tana fa'a. Daawwattoonni keenyaas nu eegaa jiranii beektaa? Daawwattoonni nu eeguu waan jiruuf. Kalaas hin kaafachiisnu isiilleen maashii teenya waan kana ta'eefu. Qophii teenya tana ijoollee xiqqoo afaan laalaa heeran cabsinu. Laa, rakkoon qabu, jaarsaaf jaartii wal dhungachuu waa badiin qabdu. Ammoo ta'e yoo ka isin qaanfattan taate, akkuma gaadumaashin jettu, laa ammaa jalaa nafne, ati kaasa bunaatii fi maal jedhan kaasa Hojjaa asharaa tanaa hojjaa asharaa jalaa nafne tunuu sitti ulfaatte naa gale naa gale, ija namaa dadhabdeemi kannaa asii kannatu dubaashin bantee waan keessa jiru, waan nuti hundi wallaalle kana waan keessa jiru nu agarsiisu. Yoo dubrummaa taates amma si ililchine haaraan kaasii goona maal. Aywa, sirri. Yoo ammoo jaalalaa fi loofii taates ammumarraa nu eegalte isiin nu dhungachuuf nu duratti sunu nu boodatti. Rabbi dubrummaa godha. Tamaam, akkasitti dumaashi. Askan egaa nu kannitaaf. Waan iyyatee isan dura na dhungachuu dideef jilbiibbatee narraa fudhachuu qaba. Hannaa tan eeywa. Waan nama guddaa jilbiibbachuu akka. Adaba, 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 adaba. Itti xiqqaata. Jenne kalaas. Kalaas, galatoomi, galatoomi, adabna qiyyaa. Kalaas, ol ka'e, ol ka'e, ol ka'e. Eenyu banatu? Sii bana, kanna anaa sii qaba, akkanatti bani bani amma. Banu gaa harka akkanumatti hin jirjiree banaa. Isin hin gamu. Abanamumi. Banii jarjettee hamileen hin jirtu. Hamileen hin jirtu, jarjetteen banii. Maal maal? Hamileen hin jirtu. Ajumaa kanni ta'eefi. Haa kannuufi. Haa kannuufi. Ay. Dumaashin laal sirra aarte. Dumaashin waan jette dhageessaniimi. Hamileen teessan waan nan gammachiisiniif hin banamuu hin qabdu kannaanti. Yoo manni keenya afeerraa dhufe daddabee jiraati. Hamileen ammallee xiqqoo. Ay, itti deebisaa, amma itti deebisaa. Kabajaa daawwattoota keenya kanaa godhuu. Bobbanee Nibraas Bechaas. Sana qawween. Sana moo qawween. Sana qawween. Baarii. Najjaash garaa kuma qabu jirtu moo finfinya. Aflaakas bal'eessu barbaadde Najjaash. Sana qawween. Kennaan tun mee maali gaa? Mee as qabi. Gara gara gamee. Gubbaarra ol. Teessoo waa. Ni gabaabbate. Ogurra nandoo sin gaa kanan. Hay, takka, lama, sadi. Aboo kan addaati. Hamilee. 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 Nasi ilaala jiru. Nasi ilaala fin fin. Maashaallah, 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 qobboot. Chaayinaal qobboot TV suuraa isaa ammallee suma jaalatti. Eegumaan dhufeen dhagee. Ammallee suma jaalatti. Eegumaan dhufeen dhagee chaayinaal isaa qobbootu jechuun eegumaan as dhufeen dhagee bakka waan inni itti gammadu godhuufiin qaba jeetiin suuraa isaallee irratti dalagee chaayinaal isaarra kaa'eefii jira jechuudha. Tolchita kanaafuu hamileen itti xiqqaataa, harka dhaaf, harka dhaaf. Kennaa ajaa'ibaa gootee fi waan bareedduudha godhu jira, chaayinaal qobboot jaa jettee suuraa isaa irra keessee fiddee fi kanaafuu hamileen itti xiqqaataa, harka dhaafi. Waan bareeda, waan bareeda. Hamilee, hamilee, hamilee guuta kana deebi'ame. Chaanaal qophoo huud. Akkasumattuu footoo isaa wajjin. Jaartiin ta'e mizaana kee nama beekti kam mizaana kee nama beekti, jaartiin tala hoo, jaartiin tala qawwee. Aboo sun dura jaartii qabdu. Kanaafuu viidiyoon tun xumurru xumurru. Duraanis huccuu isumaa bitaa. Maayit, maayit. Duraanis Itoophiyaatti anumaa bitaaf hin jedhe. Huccuu. Kanaafuu miizaana jaarsaa ni beekti. Okay. Akkasumattuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Rabbo shamee mataa na godhe. Akkasumattuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkuma argitan kanatti kannaan akkana fakkaatti obboleessa keenya kanneen. Viidiyoon kun waan dheerateef viidiyoo biraatti hanqa wal agarru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.